Akkam jirtu dhaggeeffattoota chaanal YouTube kana. Ani Dr. Abarraa Odaanin jedhama, speeshaalistii dhibee ijoolleef daa'immaniiti. Har'a kan inni qabadhee dhiyaadhe waa'ee gaaffii nama hedduu kan ta'e waa'ee aannan daakuu samsamanii gurguraman daa'immaniif kennuu laalchisee barnoota gabaabaan isinii qabadhee jira. Karaalee hedduu jechuunis karaalee miidiyaa adda addaas haa ta'u karaa mana yaalaa biroo daa'imman hanga ji'a ja'aatti aannan harma haadhaa qofa akka argatan jedhamee haa barsiifamuyyuu malee akka qorannoon adda addaa agarsiisutti haadholiin persentaa 50 ol ta'an keessumaa magaalota keessatti aannan dabalataa adda addaa akka daa'imman isaaniif kennan osoo daa'imman isaanii ji'a ja'aan guutiin akka kennan agarsiisa jechuudha qorannoon adda addaa. Darbee ajaja ogeessa fayyaanis ta'e sababa ga'aa ta'een jechuunis fakkeenyaaf haati tokko waan hedduu gootee harmishee kan aannan hin qabne yoo ta'e sababa ga'aa ta'e yoo qabaatte yookaan immoo karaa mana yaalaa yoo ajajame ta'e kana fudhachuun dirqama ta'uu danda'a. Haa ta'u malee hedduun maatiin aannan daakuu kana daa'immaniif kennan ajaja ogeessa fayyaatiinis miti akkasumas immoo harmi isaanii aannan dhabees miti. Ofuma isaanii fedhuma maatiidhaan akka daa'imman isaanii akka aannan daakuu sun aannan harmaa caala jedhanii yaaduudhaan kan ka'e aannan xaasaa kana bitanii kennuuf jechuudha. Sababa adda addaan hanga ji'a ja'aatti daa'imni aannan harma haadhaa hin argatu yoo ta'e filannoon jiru wantoota hedduun hanga aannan harma haadhaa ga'uu baatuyyuu aannan daakuu yookaan foormaa kan jennu kun hanga danda'ame qabiyyeen aannan haadhaa waliin akka wal fakkaatu itti yaadameeti kan qophaa'e. Kanaaf karma hundumaa yoo aannan harma haadhaa kennuu hin danda'amu ta'e kan kennuu qabnu foormulaa isa jedhamu kanan aannan daakuu aannan xaasaa jechuun kan beeknu kana kennuudha. Haa ta'u malee yeroo kana goon wantoota maatiin beekuu qabu gurguddoon jiru. Isaanis wantoota maatiin beekuu qaban keessaa ni jalqabaa aannan gosa kam, aannan lakkoofsa kam akka daa'ima isaaniif kennuu qabanidha. Aannan xaasaa, aannan foormulaa kun lakkoofsaan kan qophaa'an. Lakkoofsa jechuun umurii kamiif aannan kamti kennamuu qabaa kan jedhudha. Isaan keessaa yoo ilaalle inni jalqabaa daa'imman yeroon isaanii hin gahin dhalatan jechuun ulfisoo torbee 37 gahin yoo dhalatan akkasumas immoo ulfaatinni qaama isaanii kiiloo 2.5 gadi yoo ta'e hanga ulfaatinni qaama isaanii kiiloo 2.5 ol ta'utti yookaan immoo akkaataa ajaja ogeessa fayyaan gosa aannan daakuu lakkoofsa 0 lakkoofsa duwwaa ta'e kennuu jechuudha. Kanneen yeroo hin gahee dhalatanii fi kanneen osoo hin gahin dhalatan immoo erga ulfaatinni qaama isaanii 2.5 ta'e hanga ji'a ja'aatti aannan daakuu lakkoofsa tokko kennuu qabu. Erga ji'a ja'a ga'anii booda ji'a ja'a hanga waggaa tokkootti aannan lakkoofsa 2 akkasumas immoo waggaa tokko oliif umurii waggaa tokko oliif aannan lakkoofsa 3dha kan kennuu qaban. Inni gara biraan yeroo hundaa qopheessuun dura harka sirriitti dhiqachuu kun egaa beekamaadha. Haa ta'u malee yeroo ta'e hin dagatama. Kanaaf ammaataan danda'ametti daa'imman infekshinii xiqqoo dhibeewwan daddarban xiqqoo hin danda'an waan ta'eef osoo hin qopheessiin dura harka sirriitti dhiqachuun baay'ee murteessaadha. Inni kaan yoo danda'ame bishaan samsamee dhufu kanneen samsamanii gurguraman jechuudha. Kanneen ashagamanii gurguraman kan galbuuda filooraayidii isaa xiqqoo ta'e yookaan kan filooraayidii hin qabne fayyadamuun gaariidha. Sababni isaas bishaan nuti fayyadamnu garbiroon hangi filooraayidii isaan qaban beekamuu dhiisuun rakkoo fayyaa fiduu malu jechuudha. Akkasumas bishaan samsamee alaa fayyadamna taanaan bishaan samsamee ala jechuun fakkeenyaaf bishaan bu'aan baa ta'uu danda'a bishaan adda addaa fayyadamna taanaan danfisnee erga qabbaneessinee booda bulbuluu qabna. Tokko danfisuun barbaachisaadha maaliif jarmoota adda addaa achi keessa jiran ajjeesuuf barbaachisaadha. Lammaffaa immoo erga danfisnee booda qabbaneessineeti kan nuti daakuu sanatti naquu qabnu. Bishaan danfisnee osoo hin qabbaneessin kallattumaan yoo ittiin daakuu aannanii sana bulbulle vaayitaaminoonni tokko jiru kan hiitti laabaayil ta'an kan ho'inni baay'ee isaan miidhachuudha. Vaayitaaminoonni adda addaa kanneen akka vaayitaamin C aannan daakuu sana keessa jiran ho'a sanaan dhabamsiifamu. Sababa kanaaf daa'imni sun vaayitaaminii kana hin arganne jechuudha. Kanaaf bishaan danfisnee fayyadamnu taanaan erga danfisnee qabbaneessuu qabna osoo daakuutti hin dabaliin. Inni gara biroon kan maatiin beekuu qaban hanga aannan daa'imni tokko takkaa dhugu qofa qopheessuudha. Kana jechuun aannan tokko erga qophaa'ee sa'a tokko gidduutti dhugamuu waan qabuuf erga takkaa bulbulame sa'a tokko gidduutti dhugamuu waan qabuuf hanga daa'imni takkaa dhugu qofa qopheessuun barbaachisaadha.
qophaa'ee sa'a tokko sa'a lamaa ol yoo ture dhibeewwan daddarmoo adda addaaf saaxiluu waan danda'uuf daa'immaniif hanguma daa'imni takkaa dhugu qofa qopheessuudha. Inni garbiroon bakka jiidhinsi ta'e ho'inni hin jirre kaa'uudha. Bakka tempireecharri giddu galeessaa jiru kaa'uudha. Inni kaan immoo aannan daakuu gosa tokko aannan daakuu gosa biroo gidduutti hangi bishaan ittiin aannan sana bulbulamu garaagarummaa waan qabaniif qabiyyee aannan daakuu sanarraa dubbisuun barbaachisaadha jechuudha. Akkaataa sanatti raawwachuun barbaachisaadha. Hanga daakuu hammamiitti bishaan hammamii daballee bulbuluu akka qabnu akkaataa kaampaanii daakuu sana oomisheetti ajajni isaa garaagarummaa waan qabuuf haala sanaan bishaaniin bulbuluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu daakuu aannan daakuu kanaan dura fayyadamaa turan yoo tarii jijjiiranii gara biraa bitan akkuma kanaan duraadha jedhanii hanga sanaatiin bulbuluun sirrii miti. Qabiyyee isaa sanarra ilaaluun barbaachisaadha jechuudha. Erga bannee fayyadamuu eegallee daakuu aannanii sana meeshaa inni ittiin dhufe keessa kaa'uu. Meeshaa daakuun sun ittiin bitame keessa kaa'uu malee daakuu achi keessa sana keessaa fuunee wayii keessaa gara biraatti qodaa biraatti dabarsinee kaa'uun sirrii miti. Kun daakuun sun faayidaa ala akka ta'u taasisuu mala waan ta'eef meeshaa manni itti dhufe keessa kaa'uun barbaachisaadha. Inni gara biroon immoo erga takkaa baname yeroo hanga ji'a tokko hin caalle yeroo hanga torban afurii hin caalle gidduutti fayyadamnee xumuruu qabna. Aannan daakuu tokko takkaa banamee erga itti fayyadamuu qabne yeroo ji'a tokko ol turuu hin qabu jechuudha. Aannan daakuu kanneen lakkoofsa hin qabne kanneen hawaasa waliigalaaf qophaa'an kanneen ofii danfisnee manatti dhugnu yoo xiqqaate hanga naannoo ji'a ja'aa olitti yoo xiqqaate hanga naannoo waggaa tokkotti kennuun gaarii miti. Kun kaasuun maaliif barbaachise maatiin tokko tokko aannan kaaffee adda addaa keessatti manatti ofii danfifannee dhugnu aannan samsamee dhufeef aannan sun daa'imaaf hin ta'a jechuu miti. Kan daa'imaaf ta'u kanneen lakkoofsaan qophaa'anii dhufanidha. Kanneen lakkoofsaan hin qophoofne hin dhufne daa'imman erga gurguddatanii booddeeti kan dhuguu qaban. Ammaaf kan man qaban laayikii fi sheerii gochuun dagatinaa galatoomaa.